Gaafa duutee guyyaa sadiif qofa siif boonyaa. Guddinni yookiin immoo jijjiiramni dhala namaa hanguma guyyaa guyyaatiin daddabalaa deemu addunyaa kanaafillee rakkoowwan haaraa kana dura kan hin mul'anne akkanuma kalaqamaa deema. Hammuma saayinsii fi teeknooloojiin babal'achaa deemu rakkinni biyya lafaafis qorumsi dhala namaafis akkanuma daddabalaa deema. Dur dhukkuboonni hin beekamne maqaan isaaniiyyuu addunyaa kanarra hin jirre waggoota 20-30 as dachee kanarra meeqa jira yoo jenne ollaama ganda keenyaatii arguu dhagahuu ni dandeenya. Waggaa 30 yookiin immoo 20 dura dhukkubni kaansarii jedhamu, tarii waggaa 40 dura immoo dhukkuba HIV/AIDS jedhamu, dhiibbaa dhiigaa, kalee, somba kanneen kana fakkaatan ni jiruuyii jettanii yoo gaafattan lakki dhageenyee hin beeknu warri keenya nuun jechuu ni danda'u. Kanneen qorannoo kanarra jiran immoo tarii waan yeroo sanatti bira hin ga'amne maqaadhaan hin beeknu malee dhukkuboonni kun hinuma turanii amma garuu qorannoon saayinsawaa bira gaheetii maqaa isaanii ifoomsee jechuun nutti dubbata. Dhugaan jiru garuu faallaadha. Addunyaan kun dhukkuba uumteeti qoricha dhukkuba sanaa gurguratti. Tarii dhageessaniitti yoo ta'e mootummaan Ameerikaa faayila Epistiin yookiin immoo Epistiin faayil nama jedhu hara gidduutti hoteela dhuunfaasaa kan qabu namoonni bebbeekamoon malee isa qunnamuus ta'e dubbisuu kan hin dandeenye icciitii kana baaseera. Namootuma beekan qoratamantu dhukkuboota kana oomishee as deebi'anii immoo faabrikaa yookiin immoo kaampaanii dhukkuba sana fayyisuu danda'u qoricha oomishu dhaabanii gurguratu. Yoo obsine yookiin immoo teenye addunyaan kun kan isheef yaaddu qilleensa nuti tolaan bilisaan argannu nutti gurguruu gibira nu gaafachuu ni barbaaddi. Kanarrattis gadi fageenyaan hojjechaa jiru. Rabbi guddaan garuu isaan hin milkeessin. Ergaan koo yookiin immoo dhaamsi qophii kanaa guyyaa har'aa gidduu kana toora sooshaal miidiyaa irratti naanna'aa kan ture qalbii namoota hedduurree kan tuqe du'a obboleettii keenya Boonii dhimma ani muuxannoo toora sooshaal miidiyaa irratti qabu sababa godhatee kan dhiyaatedha. Guyyaa har'aa xiqqaadhaa hanga guddaatti toora sooshaal miidiyaa addunyaan kun teeknooloojiidhaan nuun jettee harka keenyatti kan kennite kan hin fayyadamne hin jiru. Dur kan beekamu feesbuukii itti aanee yuutiyuubii amma immoo eenyullee akka barbaadde kan itti ta'uu danda'u seera hedduu jabaataa kan hin qabne tiiktookii du'a obboleettii keenya kanaafillee sababa kan ta'e waa'ee toora sooshaal miidiyaadha. Yeroo gara jalqabaa toora feesbuukiin dhufe namni hedduun suuraa isaallee piroofaayila hin godhatu. Of dhoksuuf otoo hin taane of eeguufidha. Piraayiveesii kan jedhamu dhalli namaa kamiyyuu ni qaba mitire. Amma garuu tiiktookiin erga dhufee booda hundumtuu ajandaa tokko malee as ba'ee utaalaa sirbaa inni bakka gubbaarra jiru warra gajjallaa jiru inaafsisaa jireenyatti jiraatamu erga ta'e oolee bubbuleera. Keessumaa baratamaa yeroo kanaammoo kan ta'e viidiyoodhaan yeroo jaalala eegalan irraatii kaasee hanga guyyaa gaa'ela isaaniitti hanga ilmaan godhatanitti maxxansuun aadaa bara kanaa nutti ta'eera. Tarii wanti kun yaadannoo ofii kaawwachuutiif gaarii ta'uu ni danda'a. Dhaqni qabaan akka qabaa akkuma jedhamu haalaan kan fayyadamnu yoo ta'e yookiin immoo akka koo akka nama qophii kana qopheessaa jiru waan gurgurtan nama kan fayyadu tarii namni bu'aarraa buufachuu ni danda'a kan jettan yoo jiraate kanaaf fayyadamuun sanuu of eeggannootti godhame baay'ee kan nama gammachiisudha. Hojii barri fide hojjechuutti dabalamuudha. Haa ta'uutii garuu wanti toora sooshaal miidiyaa irratti dalagamu kuni bu'aa buusuu hin qabu taanaan wanti nani qopheessu barnoota hin qabu taanaan faayidaa inni nuuf kennurraa miidhaa isaatu oolee bulee nutti dabalaa ni dhufa. Akka dhuunfaa kootti nan yaadadha toora feesbuukii kan hin banadhe bara 2005 ture. Barnootaan illee kutaa 11ffaa nan baradha. Yeroo sanatti barreeffama xixiqqoo toora feesbuukii irra kaa'uu malee suurallee maxxansuun haga kanaatti kan baratame. Suurri nuti yeroo sana kaasnus moobaayila chaayinaa dooraadoo kan jedhamu waafa'iin waan ta'eef toora feesbuukii irratti mul'achuuf miti nuufiyyuu hagas mara hin mul'atu. Yeroo sanatti garuu moobaayilumaan waan kaaneef suuraawwan kanneen baay'eetti jaallanna. Waggaa 2-3
booddee moobaayilonni tachii kun yeroon mooraa yuunivarsiitii seenu babal'achuu jalqabanii anis nan qabadhe. Baatiittis, baatii lamattis, waggaattis hangan mooraa yuunivarsiitiitii eebbifamee ba'utti hinuma maxxanfamu. Hiriyoonni koos laayikii, komentii godhu. Firoottan koo immoo seef godhaniillee moobaayila isaanii keessa kaawwatu. Kanumaan mooraa yuunivarsiitiitii ba'een hojii sargadheen suuraawwan garaagaraa akkuma yeroo kaanii poostii yeroon godhu. Laayikiin, komentiin hanguman namoota hedduu wal baraa dhufetti baay'ee dabalaa dhufe. Kanaan itti manfufe. Waggaa 2, waggaa 3 booddee gaa'ela yeroon dhaabbadhu suuraawwan gaa'elaa kiyyas yeroon maxxansu. Amala toora sooshaal miidiyaa faayidaansaa fi dhiibbaansaa kanan amma jechaan dubbadhaa jiruun olitti naaf galuu jalqabe. Kunis maal naan jechuu ni dandeessu? Jireenyi sadarkaa garaagaraarra nama keessi. Anaaf Rabbiif haa galatu eebbifamee booddeen hojii qabachuufis gaa'ela dhaabbachuufis yeroo hedduu ittiin kennine. Rabbi karaa godhee naaf milkeesse. Haa ta'uutii garuu hiriyoonni koo garaagaraa yeroo garaagaraatti bakka garaagaraatti wal barree hiriyyummaadhaan waliin turre suuraan ani poosti godhutti baay'ee gammadoo akka isaan hin taane reaakshinii isaanii irraatii hubachuun jalqabe. Wanta kana madaalchiseen nan ilaala. Haa ta'uutii garuu haga kanaatti dhiibbaa ni uuma jedheen yaadeen beeku. Hiriyoonni keenyi keessumaa naannoo mooraa yuunivarsiitiitti wal barre waliin baranne kan isaan na waliin haasoo godhan erga gaa'ela godhatanii yookiin immoo kan na caalanii yoo ta'e qofaadha. Nama waan nan ta'eef waa tokkoon baree namni nama yoo caale nama caaluu isaatti waan mul'isu ni qaba. Namni caalame sun immoo caalamuu sana jalaatii baqachuuf jecha hanga nama sana qixxaatutti dahoo ta'e jala of kaa'a. Kanaan ala sammuun komataadha mitiire wantin toora sooshaal miidiyaa irratti maxxansu anaa fi maatii koo gammachiisa malee namoota naxxaananii jiran hedduuf gammachuu akka hin kennine hubachaan dhufe. Kanaan hangan toora sooshaal miidiyaa irratti maxxansu hir'isaa dhufeen dhumarratti toora feesbuukii sana dileet godheen balleesse. Kabiraa haaraa tokko baneen suuraa kiyya, suuraa haadha manaa koo fi suuraa ijoollee koo kan qabu tokko qofa maxxanfadheen akka nama hiriyaa hin qabne wantin poosti godhu hin jiru. Wanta na barbaachisu qofa dubbiseen yoon jaalladhe laayik godheen yoon komentii gochuun na barbaachise komentii godheen irraa hafa. Wanti kun hiriyoota koo utuu hin taane anaaf nagaa haaraa naaf fidee dhufe. Yeroon toora sooshaal miidiyaa koo irratti suuraa maxxansu eenyutu laayikii naaf godhe eenyutu immoo hin goone jedheen namoota sana deemeen ilaala. Irra deddeebiitiin namoota laayik yookiin immoo komentii naaf godhaniitiif deemeenanis yeroo isaan suuraa maxxansan laayik godhaa fi kanneen komentii naaf godhaniitiif immoo komentiin godhaa. Kanneen immoo hiriyoota koo baay'een jaalladhu ijoollummaa kootii kaasee waliin hin guddadhe yeroon suuraa maxxansu laayik naaf hin goone ija tokkoon isaan ilaaluun jalqabe. Bu'aa bahee jireenyaa keessatti garaagarummaa guddaan anaa fi isaan gidduutti akka inni uumames naaf gale. Tokkoof immoo yeroon darbee barreessuu fi bilbiluu fi of biraatiin isaan hin dhabe. Ammas wanti kun jabeessee waa biraa anatti hime. Dhalli namaa sadarkaa atirra jirturra yoo jiraatani malee nagaa qixxee hiriyyummaa dhugaa namummaa wal dorgommii keessaa hin qabneen wal gaafachuu waliin jiraachuu akka hin dandeenye naaf gale. Mudannoo koo kana ofumaan isinitti dubbachaa jira miti. Obboleettii keenya boonii hanga isheen deemtee lubbuu ishee of balleessituutti kan geessise nama otoo hin taane komentii fi yaada anaaf isin kennitan otoo hin taane harkaan mataa isheetiinidha. Toora sooshaal miidiyaa irratti wanta isheen namaaf gurguraa jirtu bu'aa buus faayidaa qabu viidiyoowwan ishee keessaa tokkollee hin jiru. Ishee qofa otoo hin taane namoonni kaan toora tiiktookii fi yuutiyuubii irra jiran hedduun isaanii kan eeggatu carraa booniidha. Tarii laayikii fi fooloorii barbaacha jireenya dhuunfaa ofii toora sooshaal miidiyaa irratti dabarsanii kennuun jireenyi toora sooshaal miidiyaa irratti argisiisaa jiru kuni boru bakka isaatii yoo dhibame namni waliin jiraannu kuni yaada isaa yoo nuti jijjiire kaleessa nuti immoo jireenyi keenyi gaarii akka ta'e hiriyoota keenya firoottan keenya uummata bal'aa beeksisaa waan jiruuf jireenya sana yoo dhabne maal taanaa namni maal naan jedhaa kan jedhutu obboleettii keenya boonii finyootti erge nuunis tarii qixa kanaan kan jirru finyootti ni ergaam. Yoo tarii gara finyootti illee deemuu baanne rabbi nu gargaaree nu hambise yaadaan garuu baay'ee miidhamnaam. Har'a laayikiin koo xiqqaate laayikiin koo guddate jechuun kan dhiphatamu beeksisa hojjechuuf jecha wal dorgommiin taasifamu qulqullummaa isaarraa cubbuu isaatu
namaatu baay'achaa jira. Dhalli namaa buddeena tokko nyaachuuf qaama isaa gurgura, karaa gaariitiin karaa nama barsiisuutiin hojjechuu danda'u yaadota falmii kaasan, yaadota safuu ta'an irra darbaa jecha hawaasa laayik fooloo godhee sadarkaa kanarra geessise namni waa'ee koo maal galchee yaada sirrii namni kennuuf immoo mataadhaan galagalaa yaada dogongoraa ofii dalaganiin immoo maaliif akkana naan jettu amaloota toora sooshaal miidiyaa irraati dhufanidha. Ani garuu waan tokkoon isinitti dhaamaam wanta toora sooshaal miidiyaa irratti maxxansitan kamiifiyyuu itti gaafatamummaa kan fudhattan har'a qofaaf otoo hin taane hanga lubbuudhaan Rabbi dachee kanarra isin kaa'etti darbeellee dhaloonni isin komachuu ni danda'am. Yoo addunyaan kun turteef akkoo akaakaa bagataa barataatan ijoolleen keessanii gochaa keessanitti isinitti qaana'uu ni danda'u. Tarii immoo jaalalli jiru isin gidduudhaa namootaaf barnoota kan ta'u yoo ta'e kan isin dhiyeessuu qabdan hiriyoota keessan hinaafsisuuf hiriyoota keessan caaluu keessan mul'isuuf otoo hin taane barnoota kan qabu yoo ta'e qofa bifa kanaan itti deemaa maxxansaa. Gaafa gaa'ela keessanii baga gammaddan erga jedhamtanii booda gaafa dhala godhattan baga Rabbi dhala isiniif kenne erga jedhamee booda baabbusheen koo akkana jedhee maamushee koo akkasiin godha jechuuf wantoonni viidiyoodhaan waraabdanii toora sooshaal miidiyaa irra keessan boru yoo waa isin taatan boo'icha guyya sadiin ala dhalli namaa waan isiniif buusu hin qabu. Amma daqiiqaan viidiyoo isiniif waraabe kanatti daandii irra otoo hin deemuu konkolaataa xiqqoodhaan lubbuun nama du'ee ana bira darbee booniin fooloorii hedduu waan qabduuf namoota hedduutu magaalaatii jiraashee otoo hin taane reeffa isheef boo'aa dabarsee awwaalee reeffan ani amma arge garuu konkolaataa sadii qofatu duuba deema namni boo'ummoo sadii duwwaadha. Lubbuun ofii erga darbe duuti boonis duuti nama nani guyyaa irraa argees tokkumadha. Jiraat yoo of sirreessanii malee gochaan nuti hojjennu hanga lubbuu ofii keenyaa baasutti kan dabarsee nu kennu yoo ta'e of ilaalanii hubatanii aabuun barbaachisaadha. Isinis duubatti of galagalaati ilaalaa. Suuraa keessan yeroo maxxansitan namoota sirrii isin jaallatan laayik yookiin immoo komentii godhanii argattu. Suuraa sana garuu irra deddeebiitiin guyyaa torbeetti kan maxxansitanii yoo ta'e keessumaa immoo suuraa fi jireenyi keessan jijjiiramaa kan dhufe yoo ta'e namoonni isin jaallachuurraa gara isin inaafuu jijjiiramu. Namoonni isin jaallachuurraa gara isin waliin dorgomuu jijjiiramu. Dorgommiin immoo qaama lamaan waan gaggeeffamu namni isin waliin dorgomu sin qixxee keessaniin suuraa poosti gochuu jalqabaa. Qixxee keessaniin viidiyoo waraabee ol kaa'uu jalqabaa. Wal dorgommiin laayikii gidduutti hanga ta'u qaanii sammuudhaan gadi bu'uutu mul'atu eegalaam. Namootuma hariiroo gaarii waliin qabdanii waliin otoon beekiin wal cuftu, otoon beekiin mata duree sobaatiin dubbii haaraa kalaqxanii walitti buutu, otoon jaallatiin du'a waliif hawwitu. Ni yaadattu yoo ta'e viidiyoo tiiktookii komentii obboleettii keenya boonii yoo argitan hedduun isaa nama ishee jaallaturra nama du'a isheef hawwitu achi jala baay'ata. Lubbuu obboleettii keenyaatiif Rabbi boqonnaa haa kennu malee bu'aan namaadhaan dhiibamu harka seexanaatti dabarsee nama kenna. Keessumaa wanti baay'ee na gaddisiisa waa'ee lubbuu ofii balleessuu irratti illee obboleettiin keenya boonii viidiyoo maxxansiteetti beekumsaa ganaan qabdi. Yeroo hedduu faarfannaa gaddi. Haa ta'uutii garuu jireenya jaalalaa isheen gadhiistu namoota hedduudhaaf irra deddeebi'uunsaa jaalalaa fi jibba wal keessa isheet fidee wal dorgommii kaadhimaa inaaffaa toora sooshaal miidiyaatiin wal argisiisuutiin immoo obboleettiin keenya kichuun akka lubbuu ishee irratti tarkaanfii fudhattaasise. Tarii nama komachuun ni danda'ama ta'a. Haa ta'uutii garuu lubbuu ofii balleessuu irratti namni komatamu hin jiru. Abbaama ofii komatamaa. Tarii immoo suuraa kanas viidiyoo kanas maxxansuun qaba. Buddeena koodha, jireenya koodha kan jedhu immoo yoo jiraate akka namoota tokko namarraa dhimma hin qabu. Yaadaaf komentii isaanii hin dubbisu. Dhimma koo qofan itti fufee hojjedha jechuun jabaachuu nama barbaachisa. Jabaama kana keessatti laafina guddaa akka jiru warreen jireenya kaappilii toora sooshaal miidiyaa irratti hojjetan hedduu irraatii argineerra. Hedduun immoo dafanii irraa deebi'anii gola isaanii ilaalaniiru. Kana hundumaa
keessatti waan tokko beekuun immoo barbaachisaadha. Guutummaan miidiyaan toora sooshaal miidiyaa hawaasaa kun kan hoogganamu namoota cubbuu seexanummaa jaallataniin malee namoota waaqayyootiin miti. Wantoonni nama barsan, wantoonni qalbii keenya keessatti bu'aa buusan, sammuu keenya guddisuu danda'an, hojjennee akka jijjiiramnuuf nu kokaasan, jireenya jaalalaa fi gaa'ilaa keenya haala kamiin gaggeeffachuu akka dandeenyu nutti himan toora sooshaal miidiyaa kanarratti beekamoo ta'uu hin danda'anii. Sababiin isaa immoo toorri sooshaal miidiyaa kun kan hundeeffame ija seexanaan waan ta'eef yeroo nuti ilaallu ta'e daawwannu laayik akka goonuuf komentii akka goonuuf kan nu kakaasu yaadota sirrii otoo hin taane yaadota dogongoraafidha. Yaadonni dogongoraa kun immoo maal akka ta'e anis ta'e isin sirriitti ni beekna. Namoonni beekamoon toora sooshaal miidiyaa irra jiran afaan Oromiffaatiinis ta'e afaan Amaariffaan sirriitti beekaman harki caalaan isaanii parsantiin 90 hojii gaarii hojjetanii otoo hin taane abshaalummaadhaan safuu hawaasaa cabanii wanta hawaas dubbachuuf sodaatu dubbatanii qaana'uu dhiisanii kanneen as ba'anidha malee gochaa gaarii isaaniitiin kan beekaman hedduu miti. Dhaamsi koo ifaadha. Tiiktookii yookiin immoo yuutuubii hojjechuu miti. Suuraa toora sooshaal miidiyaa keessan irree keessan of eeggadhaa. Wanti maxxansitan daangaa kan godhate qofa isiniif haa ta'u. Irra darbitanii kan gootan bara fakkaat jecha. Wanti godhamu tarii bulee oolee gaarummaa isaarraa gaarii ta'uu isaatu nutti mul'ata. Namni immoo lakki miila koo baneen as keessa seenaa jedheen of waraabeen hawaasaaf maxxansa jette immoo komii dorgommii gama kanaatiin si dhufu danda'uufillee qalbii kee qopheessi. Sababiin isaa beekamaa ta'uuf miila ofii banuun qof gahaadha. Hawaasni toora sooshaal miidiyaa hedduun kan barbaadu isa miila isaa banee hawaasa arrabsu waa'ee miila bananii fi cufu isa nama barsiisu qaama isaa qullaa toora sooshaal miidiyaa irratti viidiyoo waraabee agarsiisuuf yaaludha. Isaaf harka turkutamaa fooloowarii baay'ee argata. Haa ta'uutii garuu buddeenni kanaan argamu nageenya qabaa yoo jenne namoota hojii kana hojjetanii buddeena kana nyaatanitu beekama. Nageenya namaaf hin kennu. Takkaa lama sadii anumti mataan kiyya karaa kanaan yaadeera. Haa ta'uutii garuu nagaa fi barakaa hin qabu. Suuraa namni maxxansu, viidiyoo namni waraabu ilaaltanii jireenya keessan hin gaggeessina. Yoommoo suuraa fi viidiyoo mataa keessanii fi maatii keessaniitiif kaawwattan immoo ofumaaf kaawwadhaa. Namatti argisiisuu barbaaddaniif gaafuma namni sun mana keessan dhufe isatti argisiisa. Kanaan ala garuu toora sooshaal miidiyaa irratti maxxansuun faayidaa isaarraa miidhaa isaa caala. Gaafa rakkattan, gaafa dhiphattan akkana kunoo nama siniif dafee ga'uu dhabdu. Obboleettii keenya boonii viidiyoodhaan of waraabdee akka lubbuu ishee of balleessitu maxxansiteellee namni dafee dhaqqabee fi hin jiru. Sababiin isaa immoo namoota keessa ishee beekanirraan alatti uummata sooshaal miidiyaa kontentii yaada viidiyoodha jedhee fudhata malee dhuguma lubbuu ishee balleessu jettee kan dubbate jedhee kan fudhatu muraasadha. Waa'ee jaalalaa immoo waa'ee jaalaaf of wareeguun barbaachisaa moo barbaachisaa miti jedhu guyyaa hedduu viidiyoowwan hedduu gaa'ela yookiin jaalala keessatti nama tokkoof jedhamee wanti sadarkaa kanarra nama gaggeessisu tokkollee hin jiru. Amaarri yeroo mammaaku karaas balaa'e nifaasdha. Mataa oliin ofitti qilleensadha. Dursanii of eeggatu, of qabu, of wal'aanu, qalbii ofii to'atu akka jechuuti. Har'a tarii karaa kamiiniyyuu yaadonni akka nuti of gannu lubbuu keenya illee balleessinu nutti dhufuu jiraachuu ni danda'u. Haa ta'uutii garuu yaadota kanatti itti kolfanii maaf qoostaa waanuma dabartuuf jettee maaf akkas taataa jechuun barbaachisaadha. Namni of ajjeesu yookiin immoo lubbuu isaa balleessu harka caalaan kaleessa bakka turerraatii eenyummaa har'a qabu sana nan dhaba jedhee waan yaaduufi duubatti deebi'u kufaatii sodaachuraati. Baay'een namaa jedha. Maallaqa kasaaree kan of ajjeesu ni jira. Jaalallee isaa dhabee kan of ajjeesu ni jira. Kun garuu sababa dhalli namaa uumameetiif madaalamee yeroo ilaalamu qoosaadha. Lubbuuttis qoosudha. Rabbi kan nu uume akka nuti kana goonuuf miti, kanallee yaannuuf miti. Obboleettiin keenya boonii jaalallee ishee yoo dhabde akka ofirratti tarkaanfii dubbatu si'a hedduu viidiyoodhaan waraabdeetti. Innillee ni beekama. Lubbuun keenya jalqabarratti kan keenya miti. Kan uumaa keenyaadha. Kan Rabbi isa nu uumedha. Isatu harka keenya, miila keenya, rifeensa keenya, qaama keenya guutuu hojjete. Guyyaa fedhasaa innumti nu haa fudhatu malee lubbuu keenya irratti tarkaanfii fudhachuun wallaalummaadha. Dhalli namaa kufaatii keessaa harkarraa citee, miilarraa citee, iji jaamee, walakkaan qaamaa narviidhaan rukutamee, raammoodhaan tortoree, rasaasaan bakka hedduutti dhahamee, kadhatee maraatuu ta'ee ni jiraata. Carraawwan kun hedduun otoo jiranii of ajjeesuun sirrii miti, barbaachisaa
isaas miti. Yaada kanaatiin guyyaa biraa tarii deebinaa. Anis nama dhaati dubbii koo keessatti dogongoruu nan danda'a. Dhimmi kun muuxannoo kiyyaatiin wal qabatee kan dhiyaate waan ta'eef yaada koo keessatti bakka nan barbaachisu naaf hin ta'u jettanitti gatuu ni dandeessu. Anaaf garuu har'arra taa'een yeroon ilaalu dhugaa kan natti fakkaateeru kanadha. Isinis yaada keessanitti dabaluu ni dandeessu. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif ulfaadhaa. Nagaatti galatoomaa.